warra nyaata siin jedhe sadiif saalfataa fi aadamtu nyaatee saalfataa achi booda laalla keessaa akkasumatti gabaabsina warra annaa basaa'u. Oy, Bitomi, Salam alaikum. Bitomi, Bitomi, oye, Bitomi ran singil bila kota. Yo kamu singil bila kota. Dubbadhu baba. Arafate amma rabbi duwano adubbisu kulkullu rabbuma tokkocha annama kana guyya tokkochallee jecha badaa jedheen qabu jecha reefinni jedhu san fuulaa fi fuulatti gastii isaa seenee haasaa osoo haasofnu haasaa keessa laayisansi illee baafadhee jira ulaagaalee hundaa guuttadhee jira waan jedhu inni kaasee jennaan yaada mataa kiyyaa yeroo sanitti dhiyeesseef gaafin ani gaafachuu danda'e laayisansis guuttadhee jira ulaagaalee hundaa guuttadhee jira waan jedharraa kan ka'eef anaaf gara laafuun osoo inni na arrabsee guyya tokko deebisee fi hin beeku na beeka inni xanaqqaqe wajjiinis nyaanne wajjiinis jechuun keerillee haa ta'u sharrillee haa ta'u inni xanaqqaqe na beeka jechuudha. Garuu immoo amarraramee akka nama argiteetiniin ani waa isa godhee jecha akkasii gizee inni dabarfatu ani xurumbaa ta'eetii miti. Habiibti maqaa kana gaafati naammoo gaaftu aamin jedhee fudhee ani eenyummaa guyya ka beeku anaa fi ana qofa. Gaafa ilma namaa kanaa sagalee taatu gaafa sagalee keetitti fayyadamtee taayilentii keetiin waan tokko gootu sun konfiidansii mataa keetiiti. Eenyus haa ta'u eenyullee. Ani kana ittiin qaanfadhu sagalee kiyyatti hin qaanfadhu sagalee ta'uuf ittiin qaanfadhu. Hariiroo jiruu fi jireenyaa keessatti ilmi namaa gaafa waliin jiraatu akka itti waliin jiraatu isteeppii mataa isaa eeggatee akkamitti akka jiraatu abba beeka. Kanaaf waggaa 8 jira biyya kana keessa guyya tokko namaallee ollolee hin beeku namaanis olii bu'ee hin beeku ilma namaatiif garuu kallattii furmaataa ta'ee beeka sirriitti wal beeyna waan ta'eef yeroo tokko dubbii gaafa dubbannu dubbiin nuti dubbannu sun tariiti namatti quba qaba gaafa jennu sababni waan sanii hoo jennee ilaaluullee barbaachisummaa qaba. Haadha faate ani ka gara laafoo baay'een dubbadhu maaliif gara laafoo xanaqqaqee isa beeka waan ta'eef afaan isaa osoo hin taane garaa isaa beeka waan ta'eef ani sodaa arraba isaa illee hin qabu na arrabsee beekaallee osoo waan takka ittiin balleessin. Jechoota af walamtaa akka jedhasan dogongora afaanii bahu ani akka dogongoraatti hin fudhu maaliif laayisansi illee fudhee jira waan kana hojiitti gadi bahuuf deemaa jira jennaan ulaagaalee silaa heeraa fi seera biyya kanaantiin wal qabsiise gaafii gaafachuun kiyya akka abaarsatti fudhatamuu qabu. Hammiinyummaa biraatiif hin jenneena. Waa'ee laayisansii qabaachuu osoo dubbachuu baate keessan gaafachuun sirriidha. Garuu afaan isaatirraa dursee waan ba'eef gaafii san gaafachuu danda'e. Walumaa galatti gara sabboontutti sii deebi'a. Ani sabboontu akka nama tokkotti walitti dhiyeennaan wal beekuu baannullee biyya kana keessa yeroo wajjin jirrutti hariiroo gaarii namoota nama waliin qaban fakkeenya onlaayinii kanarratti dhimma hojiitiif sochii gootii namoonni isiin wajjin ooltuu fi namoonni isiin wajjin sochootu murteessaadha haadha faate fakkeenya amma gara laafa osoo waa ta'e haga amma sabboontu waa taate kan osoo gara laafa waa ta'e namni kanaatti nafu haqa sitti maan dhugaa jirtu sitti maan maaliif hariiroo gaarii ummata wajjin qaba afaan kee kun gatii si kafalchiisa haadha faate akkamitti yeroo jiruu fi jireenya kee keessatti jiraattu jechoonni ati darbataa turte badisa haa ta'u gaaris haa ta'u jechuudha gatii si kafalchiisa akkamitti biyya kana keessatti haalli amma isiin eengadde ittiin dubbattee anillee dubbadhe eebbaan ol qabatee adilaan dhugaa siin jedha namaallee haa kennu baattu namni tokko gaafa dhaqee guyyaa namaa sanarra dhaabbata guyyaa namaa san bareechee jira garuu namoota 5 beekaa jedheenan keessaanillee qaamaanillee gastii kanarratti illee siin jedhee beeka namoota 5 san an irraa sii fuudhuu danda'a sabboontu 200 ka kennite 100 ka kennite garuu eebba namoota biyya kana keessa jiranii akkuma nama dhaqetti namoota walitti qabuun hin barbaachisu haadha faate namni sharrii sitti yaadu tokko hin jiru jiruu fi jireenya addunyaa kanarratti namni har'a sabboontu miidhamte miidhama sabboonuu saniif gammadu tokko illee hin jiru akkaataan sabboontun itti gadi baatee paablik goote sirriidhaa miti namoonni hedduun ka dubbatan anaa miti abbaan barbaade yoo ka dubbatan gaafa san galgala ani
hospitaalatti ka itti dhaqe tokkoffaa qabanii deemanii dhukkubsataa jirti jennaan fiigee dhaqan fakkeessaaf yookiin ajandaaf hin dhayne yeroo dhaqutti mucayyoon kan dhukkubsattu mataa waa'ee garaa keessaa miti ho'aa miti tempereecherri qaama isii gadi hin buune ande kun hin barbaachisu mana galchuu qabna yookaan ustaaz Hamzaa itti waamuu qabna jennee fuunee galle eega gallee booda ustaaz Hamzaalleen bilbilan kaafne anillee manuma kiyya ture irrafne laayivii gizee seente atii fi isiin waliin dubbatan sitti seen yeroo seen isiin akkasitti hoottaate yoo boottu wallahi natti dhagame akka natti dhagame immediately mana kiyyaa ka'ee dhaqee isii bira bulee inumaa hirribni achitti na fudhate mana san keessatti ganama gizee biraa deemullee gorsite ilmi namaa kun bar yoo gorsite yoo dhagaa'e irra gaariidha haadhafaati hamni faayidaan qabu laal ani sabboontun rakkattee jirti dhukkubsattee jirti nanni dhukkubsate afaan isaa ziippiin cufate dhukkubbii isaa qabate taan gara qabate taan immootu argite gaafa san keessaa ba'e dubbata fakkeenyaaf atillee gastii kanarra turte ana namni mana isii keessa ture yeroo namni tokko waa barreessu immediately fiidee nama san arrabsuuf deemuun hin barbaachisu gaarii haa dubbatu hamaa haa dubbatu nama waliin dubbatu santu deebii itti kenna waan ta'eef ani sabboontu kanarratti isitti illee meeshira sitti illee hin hima walumaa galatti sabboontu gaafas jechuun mucaa Aadam jedhamu ganama subii waame akkaawuntii isaati irratti birrii gale ofii kiyyaa dippooziit ka ta'ee fi ka risiif ta'e kan mootu baasii ta'e gaafa itti seenerra laalee jira 1,110 ture 2,000 osoo inni na waliin taa'u irra gale 1,112 ture mallee ikee 1,112 warra rabbiin si dandeessiseen ati amma mana kan kee kana banii jenne ustaazonni mana kiyya keessa turan sa'a sanitti galee jechuudha lakki manuma kiyya banadhaa innaa hayyii mana kee banadhu mana kee keessatti si haa gargaaranii jennee walii galle yeroo isin mana bantetti nama 1,900 keessa namnumti dirriyaame 200 kennu dhabamee jennaan sabboontu cufi ani mana kiyya galee namni 60 yoo na jala jiraata nama 5 achi keessaan dhabu namoota beekanillee bira naa dhaabadhaa jechuu ni danda'a jedheeni mana kiyya galee mana banadhee nama 1,000 irratti 900 waan ta'e gaanii waame dhufuu hin dandeenye edaa isiin hin rafte eega isiin rafte itti dhiise akhirarra isiin sagalee naa qabdee jechuudha haadha faate mataa dubbiiti namoonni biyya kana keessa jiran gara laafoolleen hin beeka haalli isaan amma itti jiranillee gara laafoolleen hin beeka anillee hin beeka hoolamatuu fi hoolimatuu miti dubbiin namoonni jechan taane jecha arrabni kun lafeen qabu lafee nama cabsa akkuma jedhan arraba kanaan namoota biyya kana keessa jiraatanis hawaasa biyya kana keessa jiraatus hawaasa kaleessa yoo rakkate waliin dhaabatullee madeessuun hin barbaachisu namni biyya kanaa waliin dhaabbata dhibbarraa dhibbatti waliin dhaabbata hin beeka gara laaf akkami waliin dhaabbata nama kalee wajjin dhaabbate abadala abidiin namni tokko irraan dhiisu beeka gara laafan bareeche haa fakkeessa illeef ta'u haa dhugaafillee ta'u nama kaleessa hariiroo namaa waliin qabu waliin dhaabbata sabboontu dhugaa jirtu yoo dubbanne kaleessa namoonni isiin waliin dhaabbataa turte eenyufaa eessafaa dhaabbataa turte eenyufaa waliin dhaabbataa turte sooshaal miidiyaa kanarratti gaafa onlaayiniidhaan gurgurtu akkaataan isiin itti gurguraa turtee fi akkaataan isiin itti sagalee ta'aafii turte maal namni tokko gaafa namaaf promooshinii hojjeta 200 yoo taate 300 yoo taate maqqabala macaalaa allebbata eenyullee yoo ta'e jechuudha sun dadhabina isii ta'uu danda'a hin beeka gara laafonaan nama tokko beeksisa hojjedha yeroo beeksisa hojjedhutti diraama 500 yoo irraa fudhe namni kun gaafa kiyyaallee sappoorti na gochuu danda'a jiruu fi jireenya keessatti anis sappoorti isa gochuu danda'a akkaataa waliin jireenya tarsiimoo naannoo tokko warruma naannoo saniittu beeka laalaa dhafaate an dubbii keessa siin deemu walumaa galatti ati yoo dandeette namoota biyya kana keessa jiran naa gargaara yoo jette ani waan gufuu ta'uuf hin jiru namoota ofii beeku bira dhaabbata yoo jette itti deemi gadda gaafa mucayyoo tana gargaarsinu siraaj 500,000 amiinoon 5,000 mucayyoon takka 5,000 an ila risiitii sitti maan mucaan baabaan hin beeka jedhe 10,000 mucayyoon ruut 10,000 iluunfaanti 53 walumaa galatti birriin kun gaafa edam eenyu Hasan Abu Dhabi 5,000
mucaan tokko balama achitti kennee fi deeme. Walumaa galatti risiitonni gaafas dhufan jechuu even if sibira ta'anii kanneen niyyatan galiin gooneef jechuu haadha faate. Dhugaa sitti maan. Yoo danda'ame namoonni gaafas niyyateef wallahi aasaa namaa osoo hin taane mucayyoo tana bira dhaabbachuu yoo barbaadan rakkoo itti dhufu irraa ka deebisu rabbumaaf jecha bira haa dhaabbatan. Ani waa'ee sabboontullee kanumaan goolama. Gara laafoo wanni ani itti dhaamadhu rakkoo addaa walitti hin qabdu. Rakkoo addaa natti hin qabdu. Sitti hin qabu. Dhimma ati kaafte kanaaf deebisii deebisee jira. Obboleessa kiyya durillee anaafati guyya tokko wal fuuldura dhaabannee hin beeku. Atis na dura dhaabattee hin beektu anis si dura dhaabadhee hin beeku. Yoo sitti balleesse badii kiyya anattuu himi sii fixatuu nama danda'u na beekta mala kiyya. Osoo ati harkaan na dha'uuf na dhufteeyyuu soorii nama siin jechuu danda'u. Habiibi si kabaja si jaaladha. Osoo du'eellee namni janaaza kiyya qabatu si hin beekta jechuu anillee hin beeka atillee hin beekta. Arra anaaf sirraalleen tolu. Jechan taane gaafatin haan jettu jechan taane asii achi yoo an sii deebise namni illee nu taajjaba waan ta'eef kaleessa akka nama tokkotti kabajaa fi jaalala naa qabduuf hanga sadarkaa naa walaleessituu geette arra yoo na abaartu namni illee nu taajjaba. Ani gara laafu onni irraa si jaaladha qulqullummaa onnee keetiitiif arraba keetitti garuu qinxaa faayil haga